Bara 2016 Itoophiyaati. Carraa baranaa maaltu akkasii bahu? Yaa ilmaan muslimaa rabbi sodaadhaa waan akkanaa tana dhiisaa kaa. Aboo rabbii keessan sodaadhaa shari'aan hin taphatinaa amantiin hin taphatinaa. Waan kana as duraa sirrumaa himu jirra ammaas ittuma deebitanii lammaffaa. Beekumsa waan halaalaa nam tokkollee hin beekuu hin danda'u rabbii malee waan boru tahaa nam tokko hin beeku akka boru taatu huccuu boru uffattu nyaata boru nyaattu bakka boru ooltu Rabbi malee carraa kee ka boruu namni beeku hin jiru ka dabarsite malee. Rabbi nabiyyallaa Muhammadiin qul jii yaa Muhammad laa ya'lamu hin beeku man fi samaawaati namni samii torban keessa jiru wal ardi namni dachii torban keessa jirus al ghayba beekumsa waan namarraa fagaate nam tokkolleen hin beeku jii yaa Muhammad itti himi hawaasatti illa Allah Rabbi malee eenyu beekuu danda'a waan boru ta'a Rabbi malee eenyu namni beekumsa waan fagoodhaa Hin jiru rabbi malee jechuudha. Dhageeffadhaa mee namni waan kana godhu jiru. Namni waan akkanaa kana oofu jiru dhageeffadhaa. Nabiin hadiisa keessatti kana jedhan man ataa arraafan fasaddaqahu bimaa yaquuluhu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammad akkana jedhan Namni kaahina dhufe, nama beekumsa waan halaalaa himu, nama boru waan akkanaa ta'a, ati waan akkanaa taate, abalu akkana si godha, maarreen akkas taate jee nama waan fuulduraa waan hin beekne himu, namni nama akkasi dhaqee dhugoomse, waan inni jiru waan nabiyyallaa Muhammad irra bu'etti kafre jedhan, quraana rabbi kafre jedhan. Yoo dheyxee isaan kana gaafattee warra waan halaalaa himu kaahine faana laaltu jennaan biyya teenyatti. Faana laaltu yoo dheeyxee waan isiin jettu dhugoomsite gaafattee jechuun waan isiin jettu dhugoomsite ati waan nabiyyallaa Muhammad irra bu'e kafarte jechuudha. Maaliif rabbiin gaa beekumsa fagoo namni beeku hin jiru jaamire ati dheeyxee dhugoomsite gaafa kana rabbi kafarte jechuuti. Hadiisa kaan keessatti immoo man ataa arraafan fasa'alahu an shay'in namni gartee arraafa faana laaltuu tana dhufe hawaa gaafatee dhugoomse. Hawaa gaafate jedha ka dhugoomsee miti taraa tana. Hawaa gaafate an shay'in wayirraa lam tuqbal lahu salaatuhu salaanni isaa irraa hin qeebalamtu arba'iina yooman bultii 40 irraa hin qeebalamtu jaan. Namni faana laaltu dhufee waa gaafate laa. Fadhu dhugoomsin fadhu dhugoomsaa baatu. Salaanni isaa irraa hin qeebalamtu bultii 40 jaan. Yoo dhugoomse immoo ni kafraa'uu jaan jechuudha. Irraa if eeggadhaa wanni kanaa tun hin taatu. Amma jara kana yoo laalte filiitara akkana kanaa waan akkana kanaa himu kana yoo niifi kalaaltu taate ijoollee xixiqqoo tana ijoollee daa'ima waggaa 9 faadha mee carraan kee kabaranaa kabara 2016 kun maalii jee namuu gallakkisaame Micaa xiqqaa kana faadha barana gaa'ela godhachuu deemtaa faa ja'an. Mee waan fakkaataati kun. Nama guddaa eega bultii jaare waggaa 20 kana barana gaa'ela jaarrachuu deemtaa ja'an. Jaarsaa hojii jirti, ilmaan qabdi. Nama 824 diwut godhe waan kana. 24 yoo ta'e malee namni 800 akka muslima ta'e ni beekna jechuudha. Ijoollee teenya ta muslimaati ta waan akkanaa gootu. Aboo rabbi sodaadhaa. Salaatatti hin jirtan moo maali? Salaanni keessan hin qeebalu bultii 40 namni dhaqee gaafate. Ka dhugoomse ni kafra. Waan nabiyyallaa Muhammad irra bu'etti. Kanaaf if eeggadhaa. Hin taphatinaa shari'aadhaan. Namni waan fuula duraa beeku hin jiru kijiba kolkoloo darsa tanan dhugoomsina. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum.